Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kuni qophii addaatii dhimma haala yeroo irratti xiyyeeffachuudhaan hayyuu saayinsii siyaasaa fi hariiroo idil addunyaa filadheen jira. Barsiisaa Seenasaa Damiseetii Yuunivarsiitii Ambootti barsiisaadha. Egaa dhimmoota amma kaase kana yeroo qabnu keessatti mari'achaatti waliin turra. Keessumattuu ajandaan keenya irratti mari'achuuf deemnu dhimma yaa'ii gamtaa Afrikaati. Egaa gamtaan Afrikaa yaa'ii isaa kan ammaa kan 35ffaa jechuudha. As magaalaa Finfinneetti kan inni geggeessaa jiru jechuudha. Keessattuu yaa'ii kanarrattis ministeeronni biyyoota Afrikaa miseensa ta'anii hirmaatu. Akkasumas ammoo aangawoonni yookiin immoo dureewwan biyyoota Afrikaa yaa'ii kanarratti hirmaachuun murtee garaagaraas ni dabarsu jedhameetu kan eegamu. Keessumattuu egaa dhimmoota kana kaasneetu bal'inaan mari'achaa turra. Ajandaan marii keenya akkuma daawwattoota keenyatti beeksisee egaa jalqaba irratti baga nagaan dhufte. Asinis baga nagaan nu eeddan. Hayyee. Ajandaan marii keenya daawwattoota keenya akkuma beeksisee dhimma yaa'ii gamtaa Afrikaati kan ammaa asitti Finfinneetti gaggeeffamaa jiru. Yaa'ii gamtaa Afrikaa keessattuu Finfinneen teessoo yaa'ii gamtaa Afrikaati. Armaan duras yeroo garaagaraatti miseensonni gamtichaa yaa'ii isaaniitti gaggeeffatu. Amma immoo Itoophiyaatti yaa'ii kana gaggeessuun akka addaatti ilaalamaa jira. Namoonni baay'een barreessitoonni baay'eenis akkasitti kaasaatii jiru. Maaltu adda godha? Maaliif yaa'iin amma gaggeeffamu kun akka addaatti ilaalama kanarraa eegalla marii keenya? Gaaffii bareeda fi haala yeroo eeggateedha. Egaa yeroo ammaa kana ilaallu keessawuu walumaa galatti Afrikaanonni addatti immoo biyyi keenya Itoophiyaan dhiibban ishiin keessa jirtu. Rakkinni nageenyaan wal qabatu, siyaasa wal qabatu, dippiloomaasii wal qabatu. Afrikaan akka waliigalaatti keessa jirtu sanirra dabree immoo Itoophiyaan keessa jirtu hamaa fi walxaxaa siyaasaa hamaa keessa kan turedha. Rakkoo dippiloomaasii adda addaa keessa turre akka biyyaatti. Dhiibban keessaa immoo warra dhiyaatiin Afrikaa irratti, Itoophiyaa irratti deemaa ture, olaanaa ture jechuudha. Keessawuu warri dhiyaa kun waan ofii barbaadan milkeessuudhaaf baha jiddu galeessatti rakkinaalee adda addaa uumaa turanii biyyoota baha jiddu galeessaa kana walitti buusanii diiganii rakkina adda addaa keessa galchaniitiin turanii. Kunis immoo sababiin isaaniif milkaa'eef maalinni biyyootni baha jiddu galeessaa kana jidduutti wal dhibdee uumuudhaan saboota isaanii jidduutti wal dhibdee uumuudhaan waliigalteen akka hin jiraanne gochuudhaan tarsimoon isaanii milkaa'ee fi biyyoota baha jiddu galeessaa kana diiguu danda'anii cabsuu danda'aniiru jechuudha. Kana jalqaba kan ittiin jalqaban maalinni propaagandaadhaan jechuudha. Propaagandaan ammoo dippiloomaasii keessatti meeshaa ittiin biyyoonni fedhii biyyoolessaa isaanii ittiin guuttatanii fi galtee fi galma himaammata alaa isaanii ittiin milkeeffatanidha jechuudha. Kanaaf kana qabataniiti baha jiddu galeessaa keessatti hojii manaa qabaachaa turan fiixan erga baafataniin booda fuula isaanii gara Afrikaatti naanneffatan jechuudha. Kana Liibiyaa irraa jalqabanii Liibiyaa irratti wanti baay'ee milkaa'eef jira jechuudha. Achirra dabranii ammoo haadha Afrikaanotaa kan taate sanirra dabree ammoo faajjiif mallattoo bilisummaa gurraachotaa fi Afrikaanota maraa kan taate Itoophiyaatti duuluudha jechuudha. Itoophiyaa cabsuudha jechuudha. Itoophiyaa cabsuudhaaf ammoo kan isaan ittiin jalqaban maalinni propaagandaadhaan jechuudha. Miidiyaalee addunyaa harka isaaniirra jiru fayyadamuudhaan Aljazeeraan, CNN, BBC'n, Telegram fi print miidiyaa fi digital miidiyaan isaanii wanti inni Itoophiyaa irratti dabarsaa ture baay'ee guddaa ture jechuudha. Maqaa xureessuu, maqaa kennuu, haalli Itoophiyaa keessa jiru Itoophiyaadhaaf baay'ee yaaddessaa, sanirra dabree gaanfa Afrikaatiif baay'ee yaaddessaa, Afrikaanota maraaf baay'ee yaaddessaa kan ta'e godhaniitiin hawaasa addunyaa afaan faajjessaa turan jechuudha. Kanaatiif egaa haala kana keessa taane rakkoon jira gara Afrikaa dhiyaas yoo dhaqne Afrikaa bahaas naannoo gaanfa Afrikaa kanas rakkinaaleen adda addaa jira jechuudha. Rakkinaaleen kun hundi karaa kallattiidhaan isa ta'u karaa naannawaatiin kan inni uumamu biyyoota warra dhiyaa kanaan jechuudha. Fakkeenyaaf Faransaay fi Beeljiyeem
yeroo biyyoota kolonii isaanii jira turan keessatti wanti isaan godhaa jiran argaatiin jirra jechuudha. Fonqolchi mootummaa adda addaa akka gaggeeffamu, walitti bu'iinsi akka gaggeeffamu, Sudaan keessatti wanti isaan godhaatiin turani ammas godhaatiin jiran, Somaaliyaa keessatti wanti isaan godhaatiin jirani wannidha jechuudha. Kuni maalinni waraana dippiloomaasii Afrikaanota irratti gaggeeffamaatiin jiru jechuudha. Kana milkeessuudhaaf ammoo adda dureedhaan Itoophiyaa cabsuun akka kaayyotti fudhatanii waan ka'an fakkaata jechuudha. Kuni kanaaf maaltu nu agarsiisa? Mootummoota gamtoomanitti manni maree nageenyaa dhimma Itoophiyaa kanarratti jidduu seenuudhaaf naannoo yeroo 10 wayii sanaa ol walgahii taa'umsaa hagam tokko xiyyeeffannootti kennanii Afrikaa mataa gadi qabachiisuudhaaf ammoo Itoophiyaa cabsuudhaaf akkam hagam tokko akka isaan kaayeffatanii ka'an agarsiisa jechuudha. Seenaa keessatti wanta ta'e hin beekne jechuudha. Egaa sana hunduma darbee haala walitti dhufeenyi Afrikaa fi walitti dhufeenyi warra dhihaa, walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi walitti dhufeenyi warra dhihaa addatti ammoo Ameerikaa jidduutti jiruu fi biyya keessattis ammoo waraana gama kaabatiin biyya kana keessatti gaggeeffamaa ture. Karaa naannawaadhaan harki isaanii duuba akka jiru ifatti wanti mul'isaa ture jira jechuudha. Egaa wanti yaa'ii kana adda godhu, yaa'iin kun baay'ee akka Itoophiyaa keessatti hin gaggeeffamne, keessoo yaa'iin 35ffaan kun Itoophiyaa keessatti akka hin gaggeeffamne keessayis alaayis duulli adda addaa gaggeeffamaa ture jechuudha. Duulli suni gaggeeffamus biyyoonni Afrikaa baay'een isaanii Itoophiyaan haadha isaanii ta'uu amanu, Itoophiyaan faajjiif mallattoo bilisummaa gurraachotaa fi Afrikaanotaa ta'uu amanu, maddaa fi bu'uureessituu Gaanaa fa'aa dabalatee Pan-Afrikanizimii ta'uusaa amananii murtoo kana fudhachuun yaa'iin kunis immoo yaa'ii addunyaalessaatii asitti murtaa'uun isaa kaayyoo fi konspireesii warri dhiyaa qabatanii deeman Itoophiyaa ittiin cabsu, Itoophiyaa dirree dippiloomaasiitti irratti akka injifatamtu, akka mataa gadi qabattu gochuudhaaf kaayyoo isaan qabatanii deeman sana kan riivarsi godhu. Dabreessa ammoo shira isaan qabatanii deeman Itoophiyaan nagaan qabdu, Itoophiyaan diigamtee jirti, kollaapsi taatee jirti jedhanii karaa dhaabbilee qabaniitiin wanti isaan barreessan, wanti isaan lallaban sana shira ta'uusaa ifatti kan mul'isudha jechuudha. Kanaatiif egaa haala akkanaa keessa taatee rakkoof bu'aaca'ii siyaasaas ta'ee dippiloomaasii gama dinagdeetiinis tarkaanfiin adda addaa Itoophiyaa irratti fudhatamaa ture warra dhihaatiin kana hunduma keessa taatee murtoon kun murtaa'ee biyyoonni Afrikaa gaggeessitoonni biyyoota Afrikaa kun yaa'ii isaanii asitti godhachuuf murteessuun baay'ee adda taasisaa. Sana irra dabree immoo Itoophiyaadhaaf injifannoo dippiloomaasiitii fi injifannoo poolitikaa guddaadha yaada jedhuun qaba. Duulli yaa'iin gamtichaa akkasitti hin gaggeeffamne godhanis duuluma arma dura keessattuu waraana Itoophiyaa cabsuudhaaf gara kaabaatiin godhamaa ture duuba harka jiru yookiin immoo qaama isa deeggaruu akka ta'etti naa kaaste. Egaa keessattuu yaa'iin kun asitti akka taasifamu biyyoonni miseensa gamtichaa ta'anis murtii akkasii kana dabarsuun yookiin immoo ejjennoo akkasii kana fudhatanii biyyuma gamtichi akka hundaa'u adda durummaan gahee taphattee Itoophiyaa irratti akka gaggeeffamu ammas murteessuun isaanii maal agarsiisa? Hariiroon biyyootuma Afrikaa gidduu jiru yookiin immoo dippiloomaasiimti miseensota gamtichaa gidduu jiru maal fakkaata? Garamitti waan deemaa jiru fakkaata? Kanaan wal qabsiistee dhiibbaa alaa akkasitti godhamaa jiru kan akkasitti hubachuun isaaniis akkamitti ilaalte? Kuni seenaa dhaabbata gamtaa Afrikaatii fi dhaabbata gamtaa Afrikaatii fi gamtaa Afrikaa keessatti boqonnaa haaraa. Dhaabbanni gamtaa Afrikaa bara 1963 hundeeffame. Kaayyoowwan irratti hundeeffame keessaa inni tokko murteessoo kan ta'anii tokkoffaa kolonii gita bittaa warra adii hidhisuudha. Isaan irratti dabree immoo dhabamsiisuu biyyoonni Afrikaa baay'een birmadummaa isaanii akka gonfatan gochuu yaadrimee Pan-Afrikanizimii jalatti sossoo'uudhaan jechuudha. Lammaffaa irratti sirna gabrummaa yookaan slaverii kan cabsuu oblish gochuu
Sadaffaa irratti ammoo sirna apartaayidii bakkee garaagaraa Afrikaa keessa jiru keessa immoo addatti Afrikaa kibbaa keessatti hundee gadi fageeffatee gurraachotaa fi rakkoo uumaa ture sana hambisuudha jechuudha. Kana sadan gochuu keessatti milkaa'aniitiin jiru. Sanirra dabree immoo Afrikaan dinagdeedhanis siyaasanis gamtoomtee yuuniyeenii akkasii uumuudhaan gara fuula duraatti ammoo United States of Africa sagalee tokko qabdu, humna tokko qabdu uumuudha jechuudha. Kana gochuu keessatti garuu dhaabbata gamtaa Afrikaa keessatti milkii baay'een argine jechuudha. Amma sanirra dabree milkiiwwan baay'ee haa qabaatu iyyuu malee sanirra dabree ammoo dhaabbanni gamtaa Afrikaa suni fedhii fi dantaa fi haala political dynamismii yeroo jaarraa 21ffaa keessa jiru wajjin caasaaleen inni qabu heeronni fi dambiiwwan chaartaroonni achi keessa jiranii san wajjin hin deemu jedhamee ilaalamuudhaan 2000 eegalee haga 2002tti mariin irratti gaggeeffame OAU gajechaanii ture sun AU'tti akka jijjiiramu dhufe jechuudha. Yeroo AU'n hundaa irraa jalqabee kaayyoon isaanii maal ture ka jedhugaa Afrikaa walitti hidhu. Biyyoota Afrikaa walitti hidhu. Walitti hidhamiinsi kun ammoo walitti hidhatiinsa politikaa, walitti hidhatiinsa dinagdee, kan hawaasummaa, kan saayinsii, kan aadaa, sanirratti dabree ammoo kan daldalaa keessaa gama dinagdeetiin uummachuu danda'udha jechuudha. Kana gochuu keessatti ammoo sochiin walabaa Afrikaanota jidduutti jiraachuu akka danda'u. Afrikaanonni daangaa tokko malee, danqaa tokko malee dhimma siyaasaa irratti wal wajjin mari'achuu, dhimma nageenyaa irratti wal wajjin hojjechuu akka danda'an caasaa saniif malu, chaartara saniif malu hundeessanii socho'uu jalqabanii jechuudha. Sana gochuu keessatti egaa galteen isaanii inni guddaan maalinni jiddu seentummaa konsantii Afrikaanotaa hin qabne riivarsi gochuu irratti hojjechuu. Fakkeenyaaf gamtaan Afrikaa keessatti rakkoon uumame, rakkoon nageenyaa uumame, rakkoon sarbama mirga namoomaa yoo uumame, rakkoon dimokiraasii wajjin wal qabatu yoo uumame, Afrikaanonni matuma isaaniitiin akka furatan waan haala mijeessu. Damee gamtaa Afrikaa jalatti ta'ee kan haala mirteessu. Fakkeenyaaf Pan African Parliament ka jedhamu ni jira jechuudha. Kanarratti kan hojjetu. Nageenya irratti kan hojjetu African Peace and Security Council kan jedhamu jiraachuma jalatti jechuudha. Caasaaleen kun hundi egaa 2002 booda kana furuu danda'uudha qaba. Haga yoomiitti yookaan neetotti harka bal'ifna, haga yoomiitti gamtaa Awurooppaa irraa wanni barbaanna, haga yoomiitti mootummoonni gamtoomanii soo ta'e konsantii Afrikaa malee sagalee Afrikaa tokko malee Afrikaa irratti murteessuu danda'a kan jedhu sana ilaalcha keessa galchuudhaan Afrikaanonni tokko rakkoo uume, saba isaati irratti rakkoo uume, kanaaf kan haala mijeessu, kana furuu keessatti kan haala mijeessu. Tokkoffaa jiddu seentummaan Afrikaanotumatu waan biyya Afrikaa keessa jiru jidduu seenee murteessuu danda'a malee warri wanniidha, faranjiidha keessa seenanii murteessuu hin qaban. Tokkoffaa yoo rakkoon dimokiraasii, rakkoon gaaga'ama mirga namoomaa jiraate qaama kana murteessee keessa seenu gamtaa Afrikaa jalatti. Tokko isa kan lammaffaa immoo biyya san keessatti rakkoon hoo jiraate mootummaan biyya sanii ofuma isaatii fi invaayitoo godhe jidduu seenee rakkoo sana furuu akka danda'u akka ta'uuf jechuudha. Egaa kana gochuu keessatti haga ammaatti inni kun hojiirra oolee jira hoo jenne hojiirra hin oolle. Qabatamatti lafarratti bu'ee fakkeenyaaf dhaabbilee faayinaansii warra Awurooppaatii fi maqaa mootummoota gamtoomanii jalatti maqaa Ameerikaadhaan sosso'an monopolize ta'anii sosso'antu dinagdee Afrikaa irratti murteessaa, qabeenya Afrikaa irratti murteessaa, yoo barbaade gargaara, yoo barbaade dhorkata jechuudha. Fakkeenyaaf kanafaa kan murteessuu danda'u African Development Bank dhaabbilee faayinaansii adda addaa qabatee kana hunduma riivarsi gochuu rakkoo kana hunduma furuu kan danda'u qabatee as ba'e jechuudha. Haa ta'u malee wanti sun akka ba'e sanitti hojiirra oolee jira jennee hoo laalle hojiirra hin oolle. Egaa hamma dhufnee boqonnaan haalli Itoophiyaa keessatti insidensiin Itoophiyaa keessatti uumame kuni sanaaf karaa waan saaqe fakkaata jechuudha. Biyyoonni Afrikaa baay'een waan ofii sana hojiirra oolchuu, wal dhaggeeffachuu, sagalee tokko ta'uu,
humna ta'uu tumsa sila jenne sana uumuu keessatti gatii lammaffaa itti kennaa turan suni gatii dursaa itti kennanii Afrikaanonni walii wajjin hoo dhaabbanne waan silaa seerota qabnu dambiiwwan qabnu dhaabbilee qabnutti yoo fayyadamne rakkoo keenya furachuu dandeenya jedhanii waan murteessan fakkaata jechuudha. Kanarra dabreeyo Afrikaanota Anglophone, Francophone fakkeenyaaf yeroo Pan-Africanism ture Arab nationalism uumuudhaan san reverse gochuudhaan adda qoodiinsa akka uumamu akka wal qoqqoodanii irratti hojjetamaa ture jechuudha. Amma sun hundumtuu hafee Afrikaanonni wanni tokko jalatti walitti dhufanii gurraacha ta'uu isaanii qofaaf Afrikaa ta'uu isaanii qofaaf sarbamaa akka jiran dhiitamaa akka jiran walitti dhufeenyi Afrikaan warra kaan wajjin gootus walitti dhufeenya walqixxummaa irratti hundoofne ta'uusaa hubatanii sanirra iyyuu dabree sochiin Itoophiyaadhaan jalqabame no more ka jedhu kuni Afrikaanota baay'ee dammaqse jechuudha. Afrikaanota qofaa miti gurraachota qofaa miti ammoo adaadumallee kan rakkoo wal fakkaataa qaban dammaqse jechuudha. Suni ta'uun isaa ammoo Afrikaanonni kaaba amma kibbaatti baha amma dhiyaatti gurraacha Afrikaa keessa jiru kan alarra jiru waan sana itti makamuun isaa maal uume jechuudha. Afrikaanota keessatti dadammaqiinsa guddaa uume jechuudha. Wanta sanaaf xiyyeeffannoo guddaa akka kennan rakkoon Itoophiyaa rakkoo Itoophiyaa qofaa akka hin taane gama propagandaatiin gama siyaasatiin gama dippiloomaasiitiin gama dinagdeetiin wanti Itoophiyaa shirri Itoophiyaa irratti deemaa jiru kun ifa ta'ee isaanitti mul'ate suni ta'uunsaa immoo kan Itoophiyaa qofaa akka hin taane kan Afrikaanota maraa akka ta'e boriftaan hireen nuti qabnu kana jedhanii waan hubatan fakkaata jechuudha. Sana ta'uu immoo haalli amma murtaa'e murtoo nama murtaa'e sanirratti dabree yaa'iin 35ffaa kun mata dureen isaa mataansa kana nutti agarsiisa jechuudha. Fakkeenyaaf Afrikaanonni maaliin garboomu yeroo baay'ee deeggarsa adda addaa gargaarsa adda addaa nyaatan of dadhabuu isaanii hirkattummaan isaan warra dhiyaa irratti qaban moora akka bal'atu godhe jechuudha. Akka hirkatan dirqamanii akka hirkatan godhe jechuudha. Kanaaf kana jalaa bahuudhaaf Afrikaanonni gaappiin keenya rakkoon nuti qabnu nyaatan of danda'uu dadhabuudha. Kanatu warra adii nu laalchise. Inni nu laalchisuus isaa immoo birmadummaa keenya irratti jiraachuuf jiraachuu dhabuu biyya keenya irratti birmadummaa fi kabaja Afrikaanotaa irratti rakkoo uumuusaa hubatanii sana mata duree godhatanii wabii nyaataa mirkaneessuu fi sirna nyaataa keenya irratti jijjiiruu mata duree jedhu fudhatanii as ba'uun isaanii mataan isaa waan guddaadha jechuudha. San irra dabree Afrikaan mootummoota gamtooman keessatti keessawuu Security Council keessatti teessoo dhaabbataa qabaachuu qabdi. Sochiin jedhu amma jira. Sochiin sun ergamii moor wanni godhataa dhufe boca godhataa dhufe dhiibbaa godhataa dhufe jennee holaallu erga Itoophiyaa irratti lolli propagaandaa lolli biraa biraas karaa kallattiidhaan saal kallattii irratti deemuun ifa bahe jechuudha. Kuni egaa ija baniinsa guddaadha jechuudha Afrikaanotaaf. Kanaatiif inni kun egaa hiree fi ga'ee qooda Afrikaanonnis ta'e Itoophiyaan sadarkaa addunyaattis gama hundumaanuu qabaachuun irra jiru mirkaneessuu keessatti sanaaf ammoo xurree gaarii saaquu keessattis ga'ee olaanuu qaba yaada jedhuun qaba. Dhaabbanni tokkummaa Afrikaa eegas immoo OAU irraa gara AU'ttis eega dhufee booddee dhaabbanni kun akkuma ati kaaste riifoormii garaagaraa jaarraa 21ffaa waliin tarkaanfachiisuu danda'u seerota garaagaraa chaartaroota garaagaraa fooyyessuudhaan waan garaagaraatiin kan as bahee booddee kanarra ammas qeeqni jiru bal'inaan kan ka'u dhaabbileen Afrikaa gamtaa Afrikaas fudhachuu dandeenya. Hamma ardittiin ga'anii jabina hin qabanii waan jedhu kaasu laafinatu jira kan jedhu gama keessattuu hoggantootaanis waan wal qabatu bal'inaan ka'a. Darbees wantoota milkeessuudhaaf karoorfate hedduu milkeessaa hin jiru. Nagaaf tasgabbii hojii ijoo isaa ture gamtaan Afrikaa biyyoota Afrikaa keessatti mirkaneessuudhaan wal qabate ardii lammiilee isheetiif mijattu kan jedhu. Akkuma beekamu immoo risoorsii guddaa qaba ardiin kun humna bal'aa qaba qabeenya jajjaboo qaba. Maaliif galmeessuu dadhabee yookiin immoo maaliif galma qabatee ka'e yeroo jedhe keessatti milkeessuu dadhabaa kan jedhutu bal'inaan ka'a. Kana haalaallu jedheen keessattuu ajandaa 2020 qabatee ka'e keessaa tokko dhukaasa dhaabuu yookiin immoo sagaleen dhukaasa Afrikaa keessatti akka hin dhagaamne kan jedhu wal qabatee ka'u. Garuu walitti bu'iinsi kun darbee bal'inaan yeroo mul'atu biyyoota Afrikaa hedduu keessatti ni mul'ata. Akkamitti ilaalta maddeen rakkoo kanaa maali? Hanqinoonni dhaabbilee yookiin instituushiiwwan Afrikaa keessa jiranii kunneen maali? Akkamitti ilaalta?
Tokkoffaa rakkoon gaggeessitoota fi dhaabbilee Afrikaa dhimma Afrikaa irratti hojjetaniin wal qabatu akkuma jirutti ta'ee garuu ammoo maddi rakkoo kanaa inni guddaan maali jennee ilaaluun murteessaa ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf dhaabbileen nuti qabnu maddi faayinaansii isaanii baay'inaan warra dhiyaati. Alkallattiidhanis yookaan alkallattiidhaan jechuudha. Fakkeenyaaf gamtaa Afrikaa kan gargaaru biyyootuma Afrikaatu baajata kennee fi baajata san irratti hundaa'uudhaan imaammata baafatu, dambiiwwan baafatu, karooraaf kaayyoo baafatu, tarsimoo baafatu hundumaa hojiirra oolchee galma sana bira ga'uuf kan dandeessisu humni biyyootuma Afrikaati jechuudha. Kun immoo akka hin taane yookaan ammoo biyyootumti Afrikaa kun mataan isaanii waan dhaabbileen kun isaan irraa barbaadan karaa maluun kontarbiitu gochuu danda'aniiru. Yookaan ammoo dhaabbileen kun humna jabaa Afrikaanota madaalu, ardii kana madaalu akka godhatu gochuu keessatti biyyootumti tokkoon biyyoonni Afrikaa kanarratti gumaachi isaanii maali? Gumaachi isaan gumaachan ammoo fedhii irraa maddamoo, fedhii dhabuu irraa maddamoo, rakkina biraa qabaachuu irraa madda jennee ilaaluun murteessaa ta'a jechuudha. Akkuma sila kaasuuf yaale dippiloomaasii keessatti biyyi tokko sadarkaa addunyaatti walitti dhufeenya gootu karaa walqixxummaa irratti hundaa'e mirkaneeffachuu yookaan ammoo waan barbaadde argachuu fi fedhii imaammata alaashii mirkaneessitee fedhii biyyoolessaa ishii tikfachuudhaa fi dirqama humna biyyoolessaa uummachuun irra jiraata. Humna biyyoolessaa kan jennu ammoo militariin of danda'uutu irra jiraata, teknoolojii mataa ishiitiin of danda'uutu irra jiraata, kwaalitiin uummata ishiituu jijjiiruu danda'uutu irra jiraata, tokkummaa uummattootaa ishii jabeessatu irra jiraata, diinagdee self-sufficient ta'e kan biyyuma sana irraa maddee biyya sana jiraachisuu danda'u, diinagdee akkasii ijaarrachuu danda'uutu irra jiraata jechuudha. Kuni hundi ammoo biyyoonni Afrikaa baay'een ammoo humna biyyoolessaa akka hin uummanne tarsimoodhaan bocamee itti yaadamee biyyoota dhiyaa kanaa fi dhaabbilee isaaniitiin irratti hojjetamaa ture jechuudha. Kuni mataan isaa maalinni kuni ida'amni isa kana ammoo deemee Afrikaa keessatti dhaabbileen Afrikaa madaalan akka hin uumamneef sababa olaanaadha jechuudha. Inni kan biraa lolaa fi walitti bu'iinsaan wal qabatee hoolaallee keessawuu biyyoota saaraa gadi jiran jidduu tokkummaan akka hin jiraanne yeroo hunduma lolli akka jiraatu biyyoota jidduu miti biyyuma sana keessattuu immoo sabaaf sablammoota jiran jidduutti nageenya akka hin jiraanne walitti bu'iinsa akka jiraatu yeroo hunduma guutummaan Afrikaa lola keessa akka jiraattu lolli isaan keessa jiraatan sun ammoo lola warra dhihaa kana saamisa isaanii akka dhorkenetti ta'e garuu ammoo Afrikaan dammaqanii waan ofii isaanii humna ofii isaanii uummatanii saamicha isaanii kanaan noo bifan jenneen Afrikaan yeroo hunduma lola keessa turanii dadhabbina keessa turanii wal qoodinsa keessa turanii akka isaan jiraatan gochuu irratti hojjetu jechuudha. Kanaaf hojjechuudhaaf ammoo miidiyaalee isaanii ni fayyadamu, dhaabbilee faayinaansii isaanii ni fayyadamu, dhaabbilee sekuriitii isaanii ni fayyadamu, dhaabbilee gargaarsaa isaanii ni fayyadamu. Kanaaf fakkeenyaaf qorannoo waltajjii adda addaa irratti dhiyaataa ture. Artikiloonni kanarratti wiikiliks irratti fa'aa bahaa turani biyyoonni saaraa gadii tokkummaa akka hin qabaanne nagaa akka hin qabaanne yoo tokkummaaf nagaa qabaatan dammaqanii walitti dhufeenya warra dhihaa fi Awurooppaa wajjin godhan baay'ee isaa walqixxummaa irratti hundaa'in kana question gochuu danda'u. Kanaaf karaa itti fufiinsa qabuun guddachuun Awurooppaanotaa dadhabuu walitti bu'uu, wal nyaachuu, wal dhagahuu dhabuu, sagalee tokko ta'uu dhabuu Afrikaanotaa addatti immoo biyyoota saaraa gadii kanarratti hundaa'a waan ta'eef kana irratti hojjechuu qabna jedhanii ifaan ifatti dubbataatiin turan jechuudha. Hayyoonni fi namoonni siyaasaa warra Ameerikaas ta'e warra Awurooppaa jechuudha. Kun egaa maal agarsiisaa? Tokko biyyoonni suni humna biyyoolessaa uumanii dhaabbilee Afrikaaf malu uumuu keessatti gaheen isaan qabaatan laafaa akka ta'u godheera jechuudha. Francophone, Anglophone, Arabs, Blacks maal jedhanii kan Afrikaanota addaan qooduun isa tokko wajjin waan dhaabbatan fakkaatan isa tokko rukutuun fakkeenyaaf bar yaa'iidhuma gamtaa Afrikaa kanarratti murtoowwan murtaa'an irratti yeroo tokko kanaan wal qoodutu jira. Namoota sana achirratti muudaman beekumsaan, hubannoodhaan, ga'umsaan otoo hin ta'in yeroo tokko kootaadhaan
Frankofooniin hagana hoogganee yookaan komishinii kana yookaan gamtaa Afrikaa akka waliigalatti yookaan immoo gamtaa Afrikaa jalatti caasaa jiru kana maal ka jedhu wanta dhibdeen akkasiin jira jechuudha. Dhibdeen kun ta'e jedhamee warra Awurooppaatiin diizaayin ta'e kan irratti hojjetamu jechuudha. Egaa kuni ida'amni isa kanaa dhaabbileen Afrikaas ta'e dhaabbileen Afrikaa keessattuu addatti gamtaan Afrikaa waan kaayyoo itti hundaa ibsan galma akka hin geenye gochuu keessatti wanta amma kaasuuf yaalle kuni sababa ta'aniitiin jiran jechuudha. Dhaabbileen kun ammoo galma isaanii sana achiif godhan jechuun argatan jechuun biyyoonni Afrikaa baay'een humna biyyoolessaa uumanii jiru. Afrikaanonni dammaqanii jiru. Mirga isaanii gaafachuutti seenu. Dinagdee irratti, siyaasa irratti waan walqixxummaa irratti hin hundoofne, saamicha karaa seeraan alaan jiru, walitti dhufeenya walqixxummaa irratti hin hundoofne, kabaja irratti hin hundoofne, no jechuutti deemu jaa ta'eef kanarratti cimanii hojjetu jechuudha. Egaa amma boqonnaa amma irra jirru kanarratti biyyoota Afrikaa baay'ee hoolaallu keessattuu Itoophiyaa keessatti wanti amma ta'e kuni haala kana tokko kan ifa baase. Biyyoonni Afrikaa baay'een deebi'anii ofii isaanii akka laalan, himaammata alaa isaanii akka laalan, eenyu wajji walitti dhufeenya godhaa akka jiran akka laalan. Inni tokko hoggaa rukutamee, inni tokko dadhabee, dadhabuun isa tokko, rukutamuun isa tokko akka waliigalaatti ammoo Afrikaa akka miidhu. Isaanis immoo qaama Afrikaa akka ta'an. So Afrikaan sagalee tokko ta'uun akka irra jiraatu. Wanti amma ta'e kun biyyoota Afrikaa kanaafi waan deemaa jiru dhaabbatanii ilaalanii egeree isaanii akka mijeeffachuu danda'an gamanumaa yookiin tolfachuu akka danda'an kallattii waan itti agarsiise waan fakkaatu kanatti amma naa kaasaa jirtu. Darbees Itoophiyaanis carraa kanatti maal fayyadamuu qabdi kan jedhullee kanuma wal qabannee kaasa. Biyyoonni Afrikaa dammaqiinsa amma keessa jiran kana keessattuu dhiibbaa biyyoota lixaatiin irratti taasifamu itti dammaqanii jiru waan jedhu naa kaaste. Dammaqiinsa argisiisa ta'in amma ta'e kun Itoophiyaadhaan wal qabatee kan jedhu naa kaaste. Kanarraa maal baratu gara fuulduratti garamitti deemu kan jedhu naa kaasee asuma wal qabsiisa. Kanarraa wanti baratamu kaleessa maal turre fakkeenyaaf tarsiimoowwan jiran sun shirri jiru suni already qullaa dhaabbateera jechuudha. Afrikaanonni hundumtu arguu akka danda'anitti. Uummattootni biyya lafaa kan rakkoo wal fakkaataa qaban arguu akka danda'anitti. Kanaatiif himaammatni alaa Afrikaanonni bocatan biyya tokko fayyadee biyya Afrikaa isa tokko kan miidhu akka hin taane. Afrikaa akka waliigalaatti kan fayyadu ta'uun akka irra jiraatu. Keessawuu walitti dhufeenya hariiroo idil addunyaa keessatti yeroo hunduma kan bu'uura godhatee biyyi tokko imaammata alaasaa bocatee sosso'uu fi galteen imaammata alaa inni olaananii fi bu'uura fedhii biyyoolessaa tikfachuudha. Kanaaf fedhiin biyyoolessaa biyya tokko Afrikaa keessatti gaafa tikfamu fedhii biyyoolessaa akka ardiitti Afrikaanonni qaban kan jiddu galeessa godhate ta'uu danda'utu irra jiraata jechuudha. Kana gochuudhaaf ammoo addunyaa keessatti walitti dhufeenyi filannoowwan adda addaati uumamaa jira jechuudha. Haalumti siyaasaa biyya lafaa yeroo ammaa keessa jirru fakkeenyaaf himaammatni Ameerikaanis ta'e gamtaan Awurooppaa fi dhaabbileen isaanii baay'een hordofan himaammatuma Cold War xumura waraana qorraa yookaan Cold War irratti hordofaa turan jechuudha. Xumura Cold War irratti addunyaan keenya unilateral turte. Biyyi tokko, humni tokko, yaadi tokko qofti waan barbaade gochuu kan danda'u. Biyyoonni dadhaboon akka Afrikaa kun ammoo filannoo biraa kan ittiin qabne. Dirqama humna kana qofaaf bitamu, humna kana qofaan saamamu, garri isaan laala humna kana qofa yeroo ta'e tureera jechuudha. Amma garuu hoolaallu inni suni dabree jijjiiramoonni addunyaa keessa jiran hireewwan biraa biyyoota guddataa jiran kanaaf fidaniitiin dhufaa jiru jechuudha. Kun immoo addunyaan keenya unilateral system irraa yookaan ammoo sirna tokkeerraa sirna humna guddaa tokkeerraa gara baay'eetti transit godhaa jirti jechuudha. Kuni ta'uun isaa transitionin akkanaa jiraachuun isaa ammoo biyyoota dhiyaa kana tokko tarsimoo isaanii akka laalle rifataniituma baraaganii rakkina adda addaa akka uuman. Haalli isaan laalaa jiran kun utuma laalanuu wanti baay'een harka isaaniitii bahaa akka jiru. Laalaa waan jiranii fi rakkoo adda addaa keessa jiru jechuudha. Egaa carraa kanatti Afrikaanonnis
Keessoo ammoo Itoophiyaan filannoowwan amma addunyaan haalli siyaasa addunyaa qabatamaa amma lafarra jiru kun fidee dhufe kanatti fayyadamuu irratti cimanii hojjechuun murteessaa ta'a jechuudha. Bifa xiyyeeffannoon guutameen, bifa bilchinaan guutameen. Fakkeenyaaf Ameerikaa qofa miti amma addunyaa kana kan hoogganu. Gamtaa Awurooppaa qofaa miti. Addunyaa kana hoogganuudhaaf humna biyyoolessaa ciccimaa ta'e uumanii biyyoonni bahan baay'eetu bahaa jira. Chaayinaa fudhachuu dandeenya. Raashaa fudhachuu dandeenya. Turkii fudhachuu dandeenya. Baha jiddu galeessattis biyyoonni baay'een sababii qabeenya uumamaa qabaniin baay'ee farzar wanni jechaa jiru jechuudha. Egaa humnoonni kun humnoota akka salphaatti ilaalamanii miti jechuudha. Kanaaf isaan kana akka filannootti exploit godhanii Afrikaanonnis Itoophiyaanis akka biyyaatti itti fayyadamuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Maaliif fakkeenyaaf amma walitti dhufeenyi Chaayinaa wajjinii fi Awurooppaa wajjin yookaan biyyoota Awurooppaa tokko wajjin godhamu waliin gitu jechuudha. Fakkeenyaaf Tarsimoon yeroo dhuma Cold War'itti ture isaan hordofan baay'eesaa waan jiru hunduma nan fudhadhaa saniin booda waan xiqqoo sii kennan. Garuu biyyoonni akka Chaayinaa fi biyyoonni amma emerging powers jennuun kun baay'een isaanii waan baay'ee soo fudhatan yoo xiqqaate Afrikaanotaaf waan xiqqoo tokko waan buusuu danda'u. Itoophiyaanotaafis waan xiqqoo tokko riwaardii waan kennuu danda'u wanni akkasii qabu jechuudha. Kanaaf filannoo kana bifa poolisiidhaan imaammataan utubameen, bifa tarsimoon utubameen Itoophiyaanis kana bocattee, Afrikaanonnis kana bocatanii filannoo isaanii sirreeffachuu danda'uudha qabu jechuudha. Kanaatiif kanarratti maalinni yoo maal goone yookaan ammoo yoo akkam taane filannoon nuti filannu kun immoo bargooning paawuriin keenya guddachuu danda'a. Falmannee waa argachuu dandeenya. Itoophiyaan kophaa ishii fiigdee fiduu dhiisuun itti ulfaachuu danda'a. Bu'aaceen itti baay'achuu danda'a. Afrikaan kibbaa kophaa ishii fiigdee yookaan biyya Afrikaa tokko riijiniin tokko kophaa isaa fiigee wanti inni fidu xiqqaa ta'uu danda'a jechuudha. Afrikaan garuu akka Afrikaatti gamtaa sagalee tokkoon, gamtaa tokkoon, humna tokkoon, kaayyoo tokkoon waan waloo irratti walii wajjin hoo dhaabbatan filannoo amma addunyaan fidee dhufte kana karaa wal qixxummaa irratti hundaa'een exploit godhanii itti fayyadamuu danda'u jechuudha. Kanaaf kun egaa Afrikaanota irraa ni eegama, Itoophiyaa irraas addatti eegama jechuudha. Jalqabbiiwwan amma jiran Itoophiyaan jalqabde itti deemaa jirtu. Walitti dhufeenyi biyyoota baha jiddu galeessaa wajjin Itoophiyaan gochuutti jirtu. Biyyootuma Itoophiyaa dhaggeeffachuu danda'an, rakkoo ishee hubachuu danda'an wajjin, Chaayinaa wajjin, Raashaa wajjin, Turkii wajjin godhaa jirru kuni waan salphaa miti jechuudha. Kuni jabaatee itti fufuu danda'uudha qaba. Itti fufiinsi isaa garuu karaa itti fufiinsa ta'een fedhii biyya keenya kabachiisuu kan inni danda'u yoo himaammataan masakame jechuudha. Yoo dhaabbileedhaan utubame jechuudha. Kana gochuu irratti Afrikaanonnis dhaabbilee isaanii fayyadamuu danda'uudha qabu. Itoophiyaanis immoo akka biyyaatti kanarratti bifa kanaan hojjechuu danda'uudha qabdi yaada jedhuun qaba. Gambiraatiin walii isaanii gidduuttis rakkoon darbee jira biyyoota Afrikaa mataa isaanii keessatti. Hariiroo akkamii tolfachuu qabu walii isaaniis biyyoonni Afrikaa? Amma wanta asirratti biyyoonni Afrikaas hubachuu qaban, wanni lammiileen Afrikaas hubachuu qaban, walitti bu'uun biyyoota Afrikaa jidduutti uumamu, lammiilee biyya kanaa jidduutti uumamu, kaayyoo fi galmisaa fedhiinsaa inni guddaan fedhii eenyuti kan jedhu adda bahee beekamuu danda'uudha qaba jechuudha. Fedhii fi galmisaa yookaan ammoo fedhiin inni eegsisu fedhii guddaan fedhii warra dhihaatii fi fedhii Awurooppanotaati jechuudha. Kuni beekamuu danda'uudha qaba. Walitti bu'iinsi guddaan maddii rakkoo walitti bu'iinsaa yookaan wal dhibdee biyyoota dhihaa fi Ameerikaa fi Itoophiyaa jidduutti ture inni guddaan maal inni isa kana jechuudha. Fakkeenyaaf araarri Itoophiyaan Eertiraa wajjin goote. Sanirra dabree ammoo biyyoonni gaanfa Afrikaa kun volatile situation keessa akka isaan jiraatan gochuu keessatti biyyoonni dhiyaa ga'een isaanii guddaa ture. Kana furuu keessatti shoorri Itoophiyaan taphatte. Fakkeenyaaf wal dhibdee Jibuutii fi Keeniyaa jidduu, Somaaliyaa fi Jibuutii fi Eertiraa jidduu, Somaaliyaadhaa fi Keeniyaa jidduu ture furuurra darbee waliigaltee sadeenii jechuudhaan ammoo Itoophiyaan, Somaaliyaa fi Eertiraan walii mallatteessanii dhimma gaanfa Afrikaa kanarratti walii wajjin hojjechuu qabna.
tumsi dinagdee jiraachuu qaba, tumsi siyaasaa jiraachuu qaba, dhimma nageenya wal qabatu irratti walii wajjin hojjechuu qabna. Naannoo gara diimatiin haala jiru kana wal qabatee callisnee ilaaluun nurra hin jiraatu jedhanii sochiiwwan jalqabame suni warra dhihaa biratti akka gaariitti hin fudhatamne jechuudha. Akka gaariitti jaan fudhatamneef saniin dura wanni deeggarsa fakkaatu geechariin Awurooppaas biyyoonni Awurooppaa baay'eenis ta'ee Ameerikaan mootummaa Itoophiyaatiif kennaa ture waan waliin beeknu jechuudha. Erga kuni ta'een booda immoo haalli hundi yuutarni ta'ee yeroo tokkoon jijjiirame rakkoo biraa fide jechuudha. Kuni maal agarsiisa? Wal dhibdeen biyyoota Afrikaa jidduu jiru, walitti bu'iinsi biyyoota Afrikaa jidduu jiru, walitti bu'iinsi sabaaf sablammoota biyyoota Afrikaa garaagaraa keessa jirani fedhii warra dhiyaate jechuudha. Kanarratti immoo karaa adda addaatiin karaa kallattiidhaan ta'uu danda'a, al-kallattiidhaan cimanii irratti hojjetu jechuudha. Humnoota adda addaa fayyadamuudhaan. Kanaaf kuni hubatamee biyyoonni Afrikaa waan dhuunfaa isaanii waan murnaa shira diinaa yookaan shira bakka ta'ee bahee dhufe sana otoo beekanuu yookaan otoo hin beekin hojiirra oolchurraa xiyyeeffannoodhaan socho'uu danda'utu qaba irra jiraata jechuudha. Waan waloo durfachuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Rakkoo isaanii ammoo argineerra baa jiddu galeessatti waan ta'e. Baa jiddu galeessatti biyyoo Ameerikaan seentee rakkoon ishiin furte hin jiru. Wanni isaan godhanii bahan hoo jiraate rakkoo duraan ture hammeessanii rakkoo duraan hin jiraatin ammoo uumanii biyyoota sana rakkina keessaa bahuu hin dandeenye gaaga'ama hamaa keessatti kuffisanii biyya sana diiganii uummattoota balleessanii bahanii jechuudha. Dimokiraasii dhaadannoo isaanii ta'e sana hunduma bishaan itti naqanii bahan jechuudha. Kanaatiif Afrikaanota yoo ta'e biyyoota Afrikaa jidduutti rakkoo uumamuuf isaan fala ta'uu hin danda'an jechuudha. Maaliif yeroo hunda Afrikaanotas ta'e uummata Afrikaa baay'ee kan miidhu warra rakkoo nutti uumu warra nu balleessuuf dhufu harkaa fala rakkoo sanaa barbaaduun gatii baay'ee Afrikaanota kafalchiiseera jechuudha. Kuni dhaabbachuu danda'uudha qaba jechuudha. Kanaatiif rakkoo isaanii walii wajjin mari'atanii rakkoon Afrikaanotaa jidduutti uumame Afrikaanotaan furamu, dhaabbilee isaan qabaniin furamu, seerota isaan qabaniin furamu akka danda'u dursa kenname san irratti hojjetamuu danda'uudha qaba yaada jechuudha. Tole dhumarratti seenessa maali kan eegamu gamtaa Afrikaa irraa keessattuu yaa'iin ammaa kun egaa wanta garaagaraatiin adda ta'a jenne maaltu eegama dhumarratti bu'aan argamu maali? Yaa'ii 35ffaa kanarraa wanti eegamu akkuma mata duree isaa irraa hubachuuf yaallutti beekamaadha. Afrikaanonnis ta'ee akka ardiitti hirkatummaa qabna. Hirkatummaan kun ammoo biyyoota dhiyaate irratti jechuudha. Hundumarra caalaa hirkatummaan keenya inni guddaan rakkoo nyaataati jechuudha. Rakkoo dinagdeeti jechuudha. Kanaaf rakkoo nyaataa furame jechuun mootummoonni Afrikaa uummattoota isaanii nyaachisuu danda'an jechuun hirkattummaan akka biyyoota Afrikaatti qaban sanirra dabree akka ardiitti akka walootti immoo qabnu maal ta'a hir'ataa dhufaa jechuudha. Hirkattummaan keenya hir'ataa dhufe jechuun ammoo bargeening paawuriin Afrikaanotaa yookaan ammoo humni walitti dhufeenya walqixxummaa irratti hundaa'e gochuu Afrikaanonni qaban dabalaa deemaa jechuudha. Barbaadamummaan Afrikaa dabalaa deemaa jechuudha. Kanaatiif wanti isaan ittiin nu doorsisan wanti isaan kana sii kenninee kana goona jedhanii beela keenya nu doorsisu dhaba keenya nu doorsisu uummata keenya waan nyaachisu dhabe mootummoonni Afrikaa baay'een gara harka warra dhiyaa gara warra dhiyaatti jilbeenfachuu hin oolu jechuudha. Kana gochuu keessatti immoo birmadummaa biyya isaaniis ta'ee birmadummaa akka Afrikaatti jiru dabarsanii kennuutu jira jechuudha. Kun immoo karaa itti fufiinsa qabuun Afrikaanonni akka saamaman Afrikaanonni lola walii isaanii keessa akka turaniif tarsimoowwan isaan baafatanii irratti hojiirra oolchuuf jedhan sanaaf karaa guddaa saaqa jechuudha. Kanaatiif egaa Afrikaan gamtaan Afrikaa waan hundaa'eef qaba, kaayyoo hundaa'eef qaba, galma hundaa'eef qaba jechuudha. Keessoo fakkeenyaaf galmi inni hundaa'eef inni tokko Afrikaanota walitti hidhuu dinagdeedhaan siyaasa walitti hidhuu aadaadhaan walitti hidhuu saayinsiidhaan walitti hidhuu teknooloojiidhaan walitti hidhuu
sochiiwwan bilisa ta'an daldalli bilisa ta'an Afrikaanonni walitti gurguranii walirraa bituu akka isaan danda'an hojjechuu rakkoon Afrikaanotaa immoo Afrikaanotaan akka furamu hojjechuu kaayyoon kun hundi yaadrimeewwan kun hundi soonni kun hundi chaartaroota isaa keessa jira dhaabbilee inni of jalatti qabu keessa jira jechuudha. Isuma kana hojiitti akka hiikamuuf Afrikaanonni humna akka godhataniif humna akka walii ta'aniif yoo irratti hojjetame walitti dhufeenyi Afrikaanonni Awurooppaa wajjin godhan Ameerikaa wajjin godhan dhaabbilee biroo wajjinis godhan maal ta'a jechuudha walqixxummaa irratti gara hundaa'etti furgaafataa deemaa jechuudha. Kanaaf kana gochuu keessatti egaa Afrikaanonni akkuma sila kaasuuf yaale rakkoon Afrikaanotaa Afrikaanotaan furamuu qaba. Rakkoo siyaasaa ta'u dinagdee haa ta'u hamma dandeettii isaaniitti dursi kennamuufi kan qabu Afrikaanotaaf ta'uu danda'u irra jiraata jechuudha. Bakka Afrikaanonni hin jirretti murtoon Afrikaanota irratti darbu hundumtuu no more jedhanii nigaa jedhanii yeroon itti walii wajjin dhaabbatan yeroon isaa amma jechuudha. Amma dura Afrikaa keessaa biyyi tokko akkuma barbaadametti itti duulamee biyyi sun diigamtee baddee amma wanni jettutti Afrikaanonni yeroo isaan sagalee kennan yeroo isaan wanti kun yoo xiqqaate sirrii miti jedhanii morman argaan turre jechuudha. Kanaaf gara kanatti ce'uu danda'utu nurra jiraata jechuudha. Daldalli fakkeenyaaf agwaa fudhachuu dandeenya. Qaraxarraa bilisa biyyi keenya Ameerikaatti gurgurataa akka turte jechuudha. Gabaan Afrikaa rakkinaaleen akkanaa gaafa uumaman riivarsi gochuu danda'u. Afrikaa Free Trade Area akka jedhu sosochiin akkasii tureera. Dhaabbileen riijinii adda addaa irratti dinagdeedhaan wal qabatee hojjetan jiru. Igaad fakkeenyaaf amma gara siyaasatti dhufe malee dura diviloomentii irratti hojjetaa ture. Dhaabbileen akkanaa kun baay'achuu danda'uudha qabu jechuudha. Baay'achuu qofa miti kan ilkaan qaban kan harka qaban kan socho'uu danda'an kan waa gochuu danda'an waa murteessuu danda'an murteessuu qofa miti murtoo murtaa'e hojiirra oolchuu danda'an uummachuu irratti dursa kennanii Afrikaanonni socho'uu danda'uudha qabu jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo murtoon akkasii murtoon haqqummaa hin qabne murtoon fedhii Afrikaanotaa yaada Afrikaanotaa jiddu galeessan godhanne yeroo dabrutti isa sana riivarsi gochuu kan danda'u. Afrikaanonni walitti gurguranii walirraa bitu Afrikaanonni hundi riijiniin tokko keessa qabeenyi jiru riisorsiin jiru dinagdeen jiru isa tokko keessa jiru kuni walitti hidhamiinsi daldalaa fi gabaa akkasii uumame wantoota akkanaati irratti bifa dinagdeetiin hojjetamuu danda'uudha qaba. Teekinooloojiin Afrikaa kibbaa keessa jiru, teekinooloojiin Keeniyaa keessa jiru, naannoo isa biraati irratti maal hojjeta? Teekinooloojii tiraansfarii beekumsa walii sheer gochuu kana kun yoo hojjetame akka waliigalaatti maal fiduu danda'a? Humna biyyoolessaa tokkoon biyyoota Afrikaa fiduu danda'a. Ida'amni isa sanaa immoo akka Afrikaatti Afrikaa humna qabdu ijaaruu keessatti ga'eensaa olaanaadha jechuudha. Kanaaf kanarratti jabaatamee hojjetamuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf biyyi addunyaa kana keessa biyyoonni gargaarsaan duroomanii jiruu isaanii jijjiiranii hiyyummaa keessaa ba'an hin jiran. Seenaa keessa hin jiru jechuudha. Siyaasanis ammoo jiddu seentummaa biyya biraatiin siyaasni biyya sanaa hundee irraa furamee nageenyi fi sabatiinsi karaatti fufiinsa qabuun ijaarame biyyi ijaaramte hin jirtu jechuudha. Kuni hubatamee kana gochuu keessatti immoo Afrikaanonni waan sanaaf isaan dandeessisu hubannoo beekumsa ogummaa sanaaf isaan dandeessisu seentariin akkasiis ammoo gama beekumsaatiin gama teekinooloojiitiin jiraachuu danda'uudha irra jiraata jechuudha. Kana gochuu keessatti yoo walii wajjin hojjetame kaayyoo fi galmi yookaan mata dureen yaa'ii 35ffaa kanaas galma ga'uu danda'a jechuudha. Wabii nyaataa mirkaneessuu, sirna nyaataa jijjiiruu maaliif Chaayinaan sadarkaa kanarra kan geesse dursitee maal goote sirna nyaataa aadaa nyaataa jijjiirte aadaa hojii jijjiirte sanirra dabartee wabii uummata ishii nyaachisuu mirkaneessite sanirra dabartee har'a teekinooloojiidhaan miliitariidhaan GDPdhaan waa hundumaan barnootaan illee waggaa shaniin qorannoon tokko akka agarsiisutti waggaa shaniin booda Chaayinaan waa hundumaan Ameerikaa irraa gaggeessummaa hin fudhatte jedhamee prediction akkasii jira jechuudha. Kuni maalirraa maddaa murtoo fudhachuu. Chaalenjiin jiraachuu danda'a, dhiibbaan adda addaa jiraachuu danda'a. Dhiibbaan suni garuu
dhiibbaa nu barsiisu, Afrikaanota barsiisu, Afrikaanota jijjiiru, Afrikaanota gara boqonnaa haaraatti ceesisuu danda'u godhamuudhaan akka hireetitti yoo kan itti fayyadamnu ta'e haaluma amma Itoophiyaa keessatti uumame kan haaluma waan Itoophiyaa wal qabatu keessatti ispiriitiin tokko tokko hayyoota Afrikaa, aktivistoota Afrikaa, gurraachota bakka adda addaa jiran keessatti uumame kana more provoke gochuudhaan isheet gochuudhaan waan sana guddisanii gara jaarmayaatti jijjiiruudhaan rakkoon Afrikaa akka amma dura tureen ittiin fufuu gaaf tokko furamuu danda'a jedhuun qaba jechuudha. Hedduu galatoomaa barsiisaa isinis. Isinis ulfaadha. Kabajamoo daawwattoota keenya mariin dhimma yaa'ii gamtaa Afrikaa 35ffaa as Finfinneetti geggeeffamu irratti xiyyeeffachuudhaan barsiisaa saayinsii siyaasaa fi hariiroo idil addunyaa Yuunivarsiitii Amboo Seenessaa Damisee waliin taasisne kana fakkaata. Waliin turuu keessaniif hedduu galatoomaa fayyaa ta'a.